Akkam jirtu kabajamtootaa fi daawwattoota keenya nagaan keenya bakka jirtanitti isin akka qabachaa guyyaa har'aan kana warroonni baay'een karaa keessaa fi nagaa wajjin turtanii akkaataa kamiin tiktokiin keenya vaayiraalii nu ba'uu danda'a karaalee meeqatu jira maal gochuu qabna warra jedhee na gaafatanii fi guyyaa irraa viidiyoo qabadheen jira jalqaba irratti laayik sheer gochuudhaan faawuraat keessa godhadhaa jenna. Akkuma beekamu jalqaba tiktokii keenya keessa seenaa harka keessa seenne booda profaayilii keenya tuqannaa profaayilii keenya haala kanaan erga caannee booda maaltu nu dhufa peejii keenyatu nu dhufa jechuudha. Akkuma asitti agartan kana egaa kabajamtootaa fi daawwattoota keenya akkuma argaa kana kunoo wantiin guyyaa kana turban kana keessa gadhiisee akkuma argaa kana warroottan kana agartanii 500 daawwatee kana kuma 26 daawwatee kana kuma 29 49 800 daawwatee jechuudha. Akkamittiin inni akka hanga kana daawwatamu godhee jalqaba irratti as gubbaa masmara sadan asirratti argitan kana tuqxu. Erga kana tuqnee booda haala kanaan keessa seenna setting and privacy kan jettu kana tuqna. Setting and privacy erga tuqnee booda waan nu fidu eeggannaa jechuudha. Achi booda akkuma argaa jirtanu wantoota hedduutu jira as keessa account and security and permission kan jedhu jira. Achi keessa kam keessa seenna egaa kabajamtootaa fi daawwattoota keenya account kan jedhu kanarra gadi tuqnaa jechuudha. Takkaaf erga tuqnee booda kamtu nu dhufa wantoota hedduutu asirratti nu dhufa jechuudha. Kana keessaa kamiin filannaa privacy kan jettu kanarra kan hin xiyyaansin agarsiisu jiru kanarra filannaa jechuudha. Erga yeroo tokko tuqnee booda kan jalqabarra jiru kana privacy account jedha. Suni haala akkasittiin jirtu taanaan cufamtee jirti taanaan kana haala kanatti dhaamsuu qabdu jechuudha. Kuni banamee jira taanaan dhaamsuu qabdu jechuudha. Haala kanatti akkasittiin dhaamsitan taanaan viidiyoon keessa nama tokko bira gahuu hin danda'u jechuudha. Isin malee nama tokko bira gahuu hin danda'u. Akkaawuntiin keessan guutumaan guutuutti security yookiin privacy godhamee jira jechuudha. Saniifuu amma gara kam deebinaa gara boodaatti deebinee gara viidiyoo keenya poostuutti deebinaa jechuudha. Kutaa lamaffaa itti fufnaa haaluma kanaa yoo viidiyoon kun isinitti tole laayik sheer gochuudhaan koomentiidhaan nu beeksisaa.